السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوتو تخينيا سيرا تكا غرانا بلليسي وان سيوني فين اسنيفيس قودي أبار ربين الراغور فما يچو دافين الرانتنا دي أدي قياتو كو أدوني في فيان كمني هاتي ركب ستي يرو دبين اتجاباتي غنا مسوبي الربولاني اتقراء بولاني دوات قد بولاني هقاني في جيرو حامله الرام مرتب بودا مجا دائما تكوك أبدي مجا سنة تصديه سايته مجا سنة فبير خيسه هقوتا كرونغته هقوتا كفر خيسه هقوتا كتشك أبدي يا بامنا خيا أني غلا خيه يا هواز خينيا وبلغون كي يماتي خيا ورئيس تيزن هنديرو أولي وانا قد هندن ديساني مجا دائما خنا هدرا إسنت أمانا إغربي تسنت أمانا يا أبا من خيا نمنين أنا هي سنين دي سود أدي مجاهنا نران الرام فتين نران دقتين جتة رامته جندهم دبو شفته أبا منا بو شفته مجاوان أمان سايا تنبه نجالو مجيء ثاو خنا فاني نمان بين خنا ديفته خلا الدنيا دا رامته الدنيا را رامته خلا آخر را قطه أشبه ده مالتو تهلات ما ولينا أردفنو أشبه ده ممتته eega isii gaggeessaniin booda abbaan naasuudhaa waliin mucaa san qabatee otoo ni foojji jiru ni foosifna jedhanii mucaa kana isaa guddisuudha jira haadha manaaf foosifna jedhanii yeroodha foosisan tunis ijoollee ni tolti tunis maatii ni guddifti mucaa kana laatanii ni toltiif jedhanii osoo ni filaalanii boodarra intala warra abaluu takkaatiitu qooytuudha intala sanaa foosifnu jedhanii dubartii takka dubbisanii gorsanii yaa intala mucaa daa'ima tokko dhiiftee haatini mucaa sanni dhaammattee nurra dhaammattee guyyaa qiyaamaa wal arkuun oollu jetteeti qabrii keeysaa isin ollaala arra fagoo adda deemnu isiniin na booda jira isin duraan deeme malee jettee dhaammattee mucaa sun amaanaaf irraa eeguu dandeessaa jeniini jettee akkasiin tala fuusisan yeroo fuusisan mucaa kana hamma xiqqaa duraa qabdeetuma boodarra duuba shayxaannitti dhufee keessattuu eega maatii fi sarkattee mucaa harkatte booda mucaa kasiidhaa kan fi deesse kanaa fi mucaa kana ija laaluu eegalte laakiin ammoo abbaa kana goyyuu mucaa kana jiru kanaas numa garti iddoo takkammoo ni hinaafti haadha siitii haadha mucaa kanaatiin narra qooytuudha jechuudha taraa takkatti dhaga'ama taraa takkammoo osuma onneen akkana jettu mucaa kana waa xiqqoonnis guddate bakka abbaan arkoo miti bakka abbaan hin arka ijaan hin agarretti zallamti jechuudha abbaa miti bakka abbaan hin agarretti mucaa kana zallamti mucaa kana miti san duuba boodarra mucaan kun osoonii fi baarageetuma tanamaa keessaa biheetuma akkanuma rifteetuma jiraatu abbaan dhufuus abbaan maaliif akkana rifata jaanii sodaa siidhaatiif waan akkan dubbatu kana hedduu abbaadhaas fayyaa dhabee guni fi fayyaa dhabee abbaan dhukkubsate kana guyyaa karaa du'a achi garagalu abbaanis karaa du'a yeroo achi garagalu abbaanis dhaammatee yaa haadha mana kiyyaa mucaan kun dhaamsa duraanis na dhaamame arra anis sittiin dhaama ijoollee lamaan tana ijatti narraan laalin ija takkaan naa laale hadaraa ji'a osoo dhaammatuu biraa du'e amma dachiin bal'atteef duuba isi أعوذ بالله ميدا كيف دا دچين بلتة في دچي بلتة في تنرتي جا ولين أمني إسيتو كنجرو مجاهنا هالكني بوجا شفيت يوني في منا برنوتاتي انتي مجي منا برنوتاتي مال غوتة تيتومتي ني إرجتي يوني في إني رافو جراته خاتتي إرجتي خمو جان سيرا تاو رجو يوني في إني نتباد أجي أجي بيبي أو رفتي متاخي ساقط شفيت مجا هالكني بوجا أدورما هنتوتو إرجتو يجو sangu yaado ko mucaan duuba odoonii fi kanatti jiru ijoollee deftara fudhattee mana barnootaa itti deemtu tan arkee rifatee jala kutee guyyaa tokko beektaa ijoolleen bakka itti raawwatu wal gahan tana bakka itti taphatan tana feetiimi ni barbaaddee ni dhabdee ijoolleen za'aa ja'a mana barnootaa irraa galtu wajjiniin dhufe as qabdee garaa beelaa keessa tumtee garaa lafa gaggara galchitee miilaan irra jettee maal ta'uudhaaf ati deemta jetteeni mucaa cafeeyxee
guni biganti tidirmata maali jenini kana nurraadii siyattee lolte boodarra guni fi aduun dhiite siyachaadha ganti hundi na arrabse siyachaadha ganti hundi waan naan jee ati qaaliti jengootu narraa deem jettee halkaniin rooba keessa dukkana keessa mucaa daa'ima gaxariite mas mucaan mana kanaan ta'a akkan jenne uleedhaatti jira nin deema akkan jenne alaan roobaa jira bokkaa kabidhaa kanaa jira laakiin filannoon qabu akka ta'uu hin qabu caljii osoo dukkana keessa deemuu mana tokko moggaa dhaqee hoolaa dadhahee bulee ka'ee ganama ammas warra keenyaan na ari'ee jeetuma bulee guyyaa kana achi deemee biyya fagoo dhaqee qubate mucaan eenyu harka dhaqee jaarsa tokko bira dhaqee jaarsi ilmoon qabu yaa abbaa kiyya yaa isaa za'ata naan deemta jee guyyaa kana goonee fi qabu barani ummaan tiyyaas narraa duute abbaan kiyyaas ni du'e ummaan tiyyalleen abbaa kiyyan na dhaammatte janii abbaan kiyyaas akkasumatti talammee isaa dhaatanatti na dhaame halkanii guyyaa na cafeetti akkaan ta'uun qabu hiriyyaa tiyyaa hojii yooneef hin gebbee yooneef hin ol deebi'een hin tumama nyaata immoo nyaata qabbanaawaa yookiin ka guyyaa lama faa bule waan silaa re'eedhaa kannan waan silaa loonii kannan naa kanneti osoo ittuun rooba keessa tumtee na baaftee ji'ee mucaa kun jaarsa kanatti himatee jaarsa garaa balleeyse jaarsinis ani ilmoo rabbiin unaan kannine na bira taa'i anaa si barsiifata sababa ati barnootaan baradhette si tumte ji'ee mana barnootaa naqee amna guyyaa lamaaf bakka sanirraa jira mucaan gulii barnoota isaa akka waan irra haareetti haadhaas harkatee abbaas harkatee warra ilmoodhaaf dheebuu qabu bira dhaqee mucaan baratee naamusaan guddatee maaliin si himaree nama duraan gabrummaa keessa ture guyyaa keessaa bilisoome qo'atee barnoota isaa akkaan dubbisee ijoollee wajjin hin taphatu namni hundi mucaan akkanaa maalinuma jan ellaanni adabachi fudhatee ellaa gabrummaa keessaa bihe taphni ijoolleedha baxaraanummaan asii ijoolleen itti jirtu tun isan qabdu qabxii olaanaa fidee osoo ni fija'u yuunivarsiitii baratee fixatee ogeessa fayyaadhaa tahee haakima guddaa itti gaafatamaa ta'e duuba zabanni dheeraa ta'e eegaa zabana 40 gahan booda guyyaa tokko halkan itti bilbilanii namaatiitu dhufee kottu daddafii dingatanyaadhaan dhufee jedhanii yaaman hoggaaniif dhufan dullattii takka arkee inni waan beeyne gaa isiinis isan beeyne dullattii tana duuba odoonii fi olii qaqqabuu qaama kanaa gubate qaama gubate kana osooniif ilaaluu maalirraa akkana taate ennaan amata 20 duraa amata 30 dura jettee gaafa mucaa kana manaa ariitu san himte maqaan isaa Mustafaa Muhammadi maqaan isaa Muhammad Mustafaati Muhammadi mucaa tokko kunoo akkanatti abbaan dhatte haati dur dhaammattee haatiinis abbaanis gaafa duuna dhaammate rooba tokko keessaan ari'e roobu isumaa gekkute bakakkaatti akka buutee akkana ciraa kana na dhooyte dawaa fi goggodhaatumaan jira amma saniin na guba sanii akkanan na balbalchuudha jira yaa Muhammadoo eessa jirta oofumaan si gaafadha dhiifamumaan si gaafadha eega mucaan san mana sanii bihee an takkaa fayyaan harkanneehii isiin jette hin beekne malleenni eessa laata tan akka gaafattoo na mudatteeti jechuu qalbii keessa osuma inni jiruuti holaarra dhaabbatanii Doktor Muhammad Mustafaa kottu jennii namni biraa bakka biraatti yaame akkanumattiif gubbatti agartee rifatte hoggaan eebinni gabbee hoo osuma isiin mucaasanii moo maqaa walit dhufeettee yaaduudha jirtu hoggu dubbisee ol seenu yaa Doktor Muhammad Mustafaa khajaamu kaniin durbaase sii hoggaan eebinni jee bushuk jee isiinis booche mucaan siidhaa ka isiin duraan osoonii fi ije laaltu biraa isa fi qabdee isii irra haakima fidee sala jira isaanii walitti haasaa jiru dhageenyaan ol seene hoggaaniif ol seene yaa baleessa kiyya sii himaama keenya jeeni mucaanis Khaalidii fiqqabi hoggaaniif fiqqabee walirra booyan yaa Muhammadoo ani gaafas namaa jalaan si godha jeetiin si baasee qoroo bakka tana geesseeti ani guyyaati baatirraa bakakkaan na dhooyte bakakkaan na buute qaamni kiyya na guute ati bakkaadhaan sii qootee waan jirtu rabbiin guddaan bakka sirraa rabbumaa jee qaaliqumaa jee addunyaarra gubadhe akka naagaraadhaatti hin gubanne afuwinnaa kun rabbii qaaliqaa ijjiraarra dibra jetteen hogguu kana duuba bakka abbaa kiyya bakka ummaa tiyyaa jee osoo si qabdu rooba keessa dhaabite
bineensa dura nama ol naquudhaan mana namaa bulee achirraa deemee guyyaa kan mana kan dhagee rabbiin bakka tanaas nageesse guyyaa san silaa niin bula mana buluuf siin sodaadha niin deemuuf waraabee isaan sodaadha deemuuf waraabee isaan sodaadha tana nagooti atis guyyaa sun irraa hidhamte ani guyyaa sun irraa hin hidhaadhaa hiikame jeeni odoo lubbuuni mee boo isaa mi rabbii jecha dhiifama naa godhe osoo jettooni addunyaarraa baate osoo aniif lubbuun osoo dhiifama inni hin godhiniif addunyaarraa baate eega baate fuudhee firraa gaggeesse ummaa tantee dhiifamaan godhaaf jeeni mucaan yaa obboleessa kiyya silaan akka ammaatiin waa beeki obboleessa kiyya isaaniiti ani isa duuba waa nyaadheen dhuguun jaanummaa xiyyaani firraa dhiifama naa godhi ummaa xiyyaafis godhi jeeni akkamiin si godha yaa ilma kiyya yaa obboleessa kiyya abboodhaan waliin nu dhale abboodhaan waliin dhute yooneefi ummaan tantee illee na wallaalte jeeni boodarra mucaa san fiqqabee mucaa san guddisee akkasiin waliin deemani obboleessa kiyya obboleettii tiyya rabbiin isii fudhate siisni fudhata namni ilmoo abbaan haadha siidhaa hiikerra dhuftees namni ilmoo haati duuterra dhuftees ilmoota isaanii itti ilaalina akka rabbiin booda isiniif faayidaa godhuun beeytanii rabbii guddisa silattuuhi isinii miti ka guddisu ati abbaa manaa ilmoota tantee to'adhu hoggaanee fi haati manaa bira haadha tantee haadha bira hin jirre ilmoon sun eessa jirti ji'atis to'adhu ati isin lachuu waliin to'adhaadha rabbiin akka ammaa beeyta malee akka boodaan beeytu ilmoota na tani tiyyeettuun tana faayidaa dhoorkeen rabbiin tana ati tiyyaa miti jettee achi dhiibdu sun rabbiin faayidaa irra kaayaan siin ja'a saniif jecha hijaan dalaginaa hamtuun dalaginaa guddina ilmaanii keessatti ifeegaan isinin ja'a seenaan tun hin attollaaniin garaana balleessinaaniin isiniif qoodee irraa fayyadamaa waliifis qoodaan isinin ja'a walaa taxsabanna allaha gaafilan ammaa yacmalu zaalimuun rabbiin waan namni zaalimni dalagu waan ati balleessitu ni dagatan sahin rabbiin ammaas yumhilu walaa yuhmilu qaba namaa qaba malee hin irraanfatu galmeen rabbii wanni takka nyaattu raammoon hin nyaattu galmee rabbii wanni gubuun jirtu gubboon ati yookaan malaamaltummaan kannitee jalan narraa dabarsii yookaan akkas narraa godhi yookaan achiin dhabamsiisii jettuun jirtu astaghfirullah yaa rabbi na araarami jechuu qofaatiitu galmee rabbii sirraa kaasaa namni waan tana dalee diyoon ifi jiraattes ammarraa iflaalii lubbuu tanteeti deebi'iin siin ja'a wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh